Rabbi naaf haa kennu nama jedhu, nama qooda tana keeysaa anatu hangafa jedhee nu gammachiisu, nama Rabbi duniyaa aakiratti illee na haa gammachiisu du'aa'ii naa godhaa jedhu, warra qooda irraa fudhatu inshaa Allah isinirraa baarbaanna. Asumaan inshaa Allah sheekni keenna Sheekh Abdul Gaffaar illee, akkasuma sheekni keenna Sheekh Hajjiin illee gamana irratti inshaa Allah as nuu dhiyaatanii du'aa'iif dhaamsallee nuu dabarsanii, jidduudhaan namoota garii boqachiisaatumaan itti aanna waan taateef, gara gabaasaa haga fudhannuuf inshaa Allah isin gamana as nuu koottaati. Ustaada keennaa Sheekh Abdul Gaffaar Qaasim, hayyuu biyyi teenna akka eegana ammallee godinaatitti koree ulamaa'aa keeysallee kan jiran, qooda guddaa diin kana keeysattillee kan bahataa turan, akkasuma sheeka keenna Sheek Hajjii Birruu, imaama kaaxiba, gama birootiin majlisa hoggana islaamaati. Mee inshaa Allah isaan gabaasa kana yoo Rabbi fedhe afaan isaanii tanarratti nuuf eegaltanii, du'aa'iillee haajii keenna. Dhugamatti waa'ee haajii keenna Haji Hasani Wottichaa, haftee Haji Hasan Gammadaa, waan hedduu garaa nama nyaatuutu jira. Hedduu gaflaa qabanii taa'aa jedheen. Warroonni ulamaa'iin gurguddaan kunniin nu'uu isinirraa bakka buune, taa'a hara baafadhaa jennaan, hara baafannaa tiya Rabbi jannatuma haa taasisu. Wallaahi yoo du'ellee karaa kanarratti du'ee shahiidummaa Rabbi irraa argadha dhanii mana. Wanni miileenni 100 argame sun namoota qabsaa'ota akkanaa kanniin jechuudha. Ifaaja isaaniiti. Bareedumti Shaashamannee keessatti argamellee haajii kenna Haja Saniin. Haja San Gammadaa. Eega Haja Saniiti ammoo namoota akka isaanii kanaan. Kanaaf hawaasa kiyya, ani waan jedhu hin qabu. Mee gama sheekh keenya Sheekh Abdul Gaffaariiti isin dabarsa. Barakallahu fiikum. بسم الله، الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kabajamtoota ummata muslimaa bakka jirtanitti, addunyaa kanarra, biyya keessatti, alas ka jirtan marri keessanuu, assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatu. Nuti adha guyyaa hardhaa kan afoo kanatti baanee argamneef, akkuma kabajamtoonni manguddoota irraa qabee mashaayikni keenna isinii ibsan, magaalaa Shaashamanee, handhuura biyyattii teenata Oromiyaa kataate, dhimma amma isinii himame kanaaf, bajata amma isinii himameef, akkuma san ammallee hojii isinii himame san qabannee, Rabbii keenna hedannee, eega Rabbii keenna hedannee boodatti ummata keenna bal'aa addunyaa irra jiru hedannee galma geenna jennee insha Allahu ta'aalaa baane. Kana jechuun ammoo ummata muslimaa, yeroo waan kana qabannee dhufnu maaliif kana hagana ga'u kana karoorfattanii kan jedhullee dhabamu, maaliif hunda isaaniitti ittiin karoorfanne ka jedhullee dhabamu. Akkuma duratti ibsame mashaayika keennaan, hunni ka Rabbii keennaati, durummaan ka Rabbii keennaati. Haa ta'u, gabroonni illee yoo karoorfatanii, mammaaksa keennaanillee ni jira. Fa'um Allahu Allahu akbar, Allahu akbar. Masha Allah, marhaban. Isinirra laal, isinirra laal. Gabaasa ajaa'ibaati. Jaafar Muhammad, itti gaafatama dhaabbata Najaashii 500,000. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wajijirraa dhageessu, wanni teenyeef maallaqa waan taate jecha, insha Allah nuuf obsitan sheekota keenna. Jaafar ibnu Abdulmuxalib, guyyaan guyyaa Habashaati har'aan tana. Jaafar bakka bu'aa gaafa nabiin Rabbi sallallahu alayhi wasallam biyya teenya tana sahaabaan dhuftee, amiirri Jaafari. Amiiraa bakka hundaa Rabbi isaa haa godhu. Jaafar kana dhuunfatti har'aan tana qarshii 500,000 South Africaadharraa obboleessi keenya Jaafar, itti gaafatamaa dhaabbata Najaashiidha. Najaashii fi Jaafar akka itti wal galte ilaalaa. Najaashiin ka simate sani. Jaafar ammoo ka dhaqe sani. Allahu akbar. Muhammad Jaldoo qarshii 500,000 South Africa dharraa maleeykaa jira ja'an. Maleeykaan akka namaa kanaa miti namni hoggu takka ni sujuuda, ni, ni sadaqata, ni salaata, ni sooman, hujii dhuunfaa dalaga. Maleeykaan ammoo hujii isaanii tokko homa takka dalaga. Ka ruku'aa ruku'uma godha jedhan. Ka warra kennate kanaaf qaxaramee jira jedhan. Warra kennatu kanaaf deddeemee yaa Rab ka kennatee kenni Allahumma aati mumfiqan khalaf. Allahumma aati mumsikan talafa warra jedhu jira jedhan. Du'aayi maleekaa sana haa qeebalamtuuf. Yaadaa muraada isaanii Rabbi haa guutuuf. Kennaan teessan na bira geesse haa je'amanii. Ta samii torban dabartee gartee galmee isaanii san keessa galmooytee Guyyaa silaa namni sawaabaaf rakkatu san, guyyaa sawaabni habbaan tokko abbaan ilmoodhaan kennu bar guyyaa san wanni akka sawaabaa qaaliin jirtu. Rabbiin gartee kheyrii san keessatti galmee san keessatti kheyrii teessan Rabbi isinii haa galmeessu. Hogga dheeyxan arkaa asitti illee Rabbi isin haa garsiisu bu'aa isii. Kennaan duniyaa gubbatti illee duniyaa namaa dabalteeti akhiratti illee akhiraa namaa bareechiti. Rabbi isinirraa haa qeebaluu du'aayii ammallee